Abiraam dhukkubsatee lafa hospitaala galee jirutti dubartoonni lamaan waltumuuf wal kajeeltee jirti jechuudha. Alatti gadi baasanii osoo walitti gadi dhiisanii. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha akkuma barame sabskraayibii laayikii akkasiin gootan siniin jechuu barbaadaa tole kaayii Abiraamii akka lafa dha'ee argitanii turtanii isaanis gara hospitaalaa geessanii jiru jechuudha. Hospitaala seensisanii maal ta'eedhami doktoroonni gaafatanii yeroo kanatti ciibsanii glukoosii kennaniif jechuudha. Ruuttaan lafa lixaa dhabdee inxuxxii sukkuumtii of hin beeku jetti waan ta'e godhatte jechuudha. Yeroo kana keessatti ruuttaa tasgabbaa'isuuta jedheeti waanta ta'eefi amma miti kan ciise glukoosii nama kennameef miti maaliif cannaxxaa jedheen jechuudha. Deefisiin ture koo hin bulle koo jedhuuni mucaa seessa jira mucaan jedhuun gidduuni buziyyee bira jira jedhu jechuudha. Ani kan hin jedhu ruuttaa gaafuma sirraa qabam ati ganaa edda gaala dhaabbattee waggaa lamatti ganaa refa deemaa jirta jechuudha. Abbaa manaan kee akkasi barbaachisu sirriitti hin qubsitee ni beekta turte jechuudha. Oduu namaa dhagahuun haala namaa dhagahuun mana kee dhabde. Har'a immoo akkamitti hanga kanatti sibsibii jettee maal jette amma kun hin fakkaata. Waggaa tokko muluu oliif gadi ishiin kun asiin butti atachiin butta cicciirtanii mucaa jechuudha asirraan geessanii jechuudha. Tokkoon keessan keessaa tokko kan tasgabbooftan hin jirtanii jechuudha. Lachan keessaniyyuu inaaffata akkana gochaa jira. Lachan keessan asirratti wanta argame keessaa jechuudha. Nama ciisee nama du'aaf jireenya jidduu jiru waan tokko nama of hin beekne nama of akka inni beekuudhaaf hospitaala galchitanii eegaa jirtan irratti hin tuqiini ati tuqiini akkasin ta'ini maalidha wanta akkanaa maalidha inni rakkatti jechuun yeroo jaalala jalqabaa yoo akkana hin taane nuti gooftaa koo si haa galatu ani bakka keessaniin salfadhe mi'aas taa'ee nuti bakka keessan salfanne maal taataniittu sin isaan rakkatti sossobdu kana isa akka tadhaan kabaakabdu kana kaleessa maanaan kabaakabiin inni dammoo Abrahaam waca isaaniitiin ciqicciki isaaniitiin lafa dha'e garuu immoo Abrahaam keessa jinni jira amala seexanaa keessaa jechuudha. Sinitti nima seexanni bilxiidha siniin jedhee jira. Seexanni immoo hospitaala keessatti yookiin immoo hikiminaadhaan hin ba'u. Gaafati mana hakimii dhaqxee amala seexanaa keessaa kaansarii siin jetti. Taayifoodii siin jetti, sukkaara siin jetti, akka tikiniinii keefi marfee dheeddu si gooti jechuudha. Kuni yoo akka amantaa keetitti yoo tsabala ta'e tsabala, yoo immoo beenxe taate kadhata, yoo immoo musliima taate sheeka bira deemteetu haala sanaan sitti qara'amee fayyita malee eenyuyyuu jechuudha seexanni hospitaalaan baatee hin beektu. Fayyaa ture, nagaa ture, maal fayyaa ture? Sababa keessaniin akkana gootanii mucaa akkatti dharraatee jiru mucaa nagaa hin qabne fuutanii bahuudhaaf turtan gaafa daaniin jedhuuni seera qabadhu sirna sirata kee eeggadhu jettiin jechuudha. Daaniidhaan nagaa ture sitti dhufe akkana godhe baay'ee nagaa ture raatu sinitti himna jechuudha. Abrahaamii edda gaafa ermeellaan iddoo kanatti naaf hin caayii ani garaattiin baadha wanta waan baay'een akka jeelchisaa jira jettee akkasitti kolfee viidiyoo sana hojjetaniiti erga gara ruuttaa dhufeera ta'ee jechuudha. Gara ruuttaatti erga deebi'ee guyyaa gaafa tokkitti jechuudha Abrahaam kolfee taphatee viidiyoo akkana maatii isaa gaafatee wanta tokkoyyuu hin beeku jaalattanis jibbitanis jechuudha. Abrahaam nagaa osoo hin taane Abrahaam raataa hafuura jaalalaatiin qabamee nama jiru. Hafuurri jaalalaa immoo amaloota hedduu qaba. Dhaggeeffadhaa warra gaazexoota. Ruuttaa fi Abrahaam osoo hin taane warreen barnoota garaagaraa dabarsan dhimma gaa'ilaa keessatti warreen namoota hordofanii sirriittidhaan ilaala. Gaafa sana dhugumayyuu jettanii amantu jechuudha warri amantan. Warri amantan omaayyuu irratti hin goone warri jettanis hin amantu gaafa sana. Abrahaam uumaa nagaadha warri jettan. Nutiyyuu jenneerra fakkeessaa hin dubbata waan ta'eef Abrahaam yeroo tokko seexan immoo qaxqaxi godhe yeroo inni taasa'u ni jira jechuudha.
afuura jaalalaa in hojjechiifatu ishii tokkorraa gara ishii tokkootti akka darbu jechuudha. Yeroo kana keessatti isaan noormaalii ishii gatee akka gara ishii tokko dhufuudha yookiin immoo gara ishii sana akka dhufuuf hojjechiifatte ishiin tokko jechuudha. Yeroo kana keessatti gara mana ishiitti gaafa ishiin deebite namni sun gaafa ishii bira dhaqee intala ishii abbaa manaan jalaa fudhatame biraa wanta biraatu dhaqa. Dhugaan siniin jedhe yeroo sareen dhaqu argitaniittu. Yeroo intalli saree gottottee gabaa keessa suuqii keessa deemtu yeroo harree gottottee deemtu argitaniittu jechuudha. Ilaalaa dhugaan siniin jedhe ani viidiyoo isaanii akkana fiduun nama salphachiisa akka nama afuuraa tokkotti isa jedhamuudhaaf malee jechuudha. Akkuma waaqayyotti waan akkasii kana wanni hin barbaachisu jedhamudha malee jechuudha. An viidiyoo sana yeroo 2-3 hojjedheera jechuudha YouTube qiddoo irratti jechuudha. Ni galeera. Kanaaf iyyuu ammayyuu ta'eera taanaan Abrahaam kan inni deebi'eeni afuura jaalalaatiin deebi'e gara roottaatti. Isa kana sirrittiin amanaa sirrittiin dhugaan siniin jedhe. In deebi'ee edda deebi'ee immoo qorichi inni fayyadame suni isa raatesse isa jiise jechuudha. Isa jiise jechuudha. Obboleessa dabarsee du'atti nama kennu. Obboleessa dabarsee du'atti nama kennu gooftaa koo. Wani ani dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Atillee nagaa kee miti efaa dhugaan siin jedhee nagaa kee taatee miti. Nagaa kee taatee miti. Atis rakkoo wayii keessa akka jirtu beekamaadha. Haadhowwan keetiif iyyuu hangafootan keetiif iyyuu ajajamuu diddee waa'een obboleessa keessanii kun si gaddisiisuu didee nagaadha jedha. Isma'aam. Afuuricha akkasittiidhaan sin irratti hojjetame nagaadha jedhaan jedhee hinde ergaa gooftaa Yesuus Kiristoos sumamee fakkaate nagaan siniif haa ta'u jedha macaafni qulqulluu irra deddeebi'ee. Isaan kunis asii jechuudha. Isaan kun lamaan jechuudha Ruuttaa fi Efaanii nagaadha akkana bahu nagaa. Nagaa maalii qaba? Nagaan qabu. Isa dhugaan siniin jedhe. Yoo ta'u baate hiyyaati yoo isaan gadi dhiisuu baatan ishiinis Efaanis qabamanii seeraan jechuudha yookiin immoo yoo didame hin gallakkisoo ishiin jette poolisaan qabamanii gara tsabalaa gara amantaa isaanii akka deeman jechuudha. Inseenan dhugaa rabbiin siniin jedha lafa tsabalaa. Inseenan maaliif jennaan akkamitti seenu bakka yeroo ittiin siqan jechuudha irra baqatu jechuudha. Akkuma inni seetan waldaa keessatti taatu jechuudha. Kanaaf iyyuuti aboorraa jinniitu jira. Irraa ba'uun dirqama ta'a obstaalattis immoo miti jechuudha. Akkasuma marmaraan guutuun illee godhamuuf jedhamee ture jechuudha jettee turte buziyyeen jechuudha. Yaa buziyyee dhugaa amma ta'etti buziyyeen jechuudha yaalii gurguddaa isaa gooteetti Abrahaam faana jechuudha. Deefis waan ta'eera dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha sirri isaa miti isa kanadha. Isa biraanis immoo nama rakkoo wayii keessa jiruu fi namni fageenya irra jiraatee taa'u tokko miti. Amma fageenyaaf nuti akkasiin godhanii maalii akkanaan godhanii maalii jenna miti. Nuti isaan miti isaantu rakkoo kana keessa jira waan ta'eef giraa gabba'amanii jiru jechuudha. Inni dammoo Ermeellaaf ergaan jabduu nani qabu tasgabbaayi. Ermeellaa tasgabbaayi. Dhugaan siin jedhe bakka yaaduufiin kee gaariidha. Dhabuu barbaaduu dhiisuun kee gaariidha. Garuu nageenyi nama kanaan caala. Qabattu ofitti haammattu maaltu nama of wallaalee jinniin keessa jiru akka ati inaaffitu si godha. Siiraas akka ati inaaffitu si godha. Xalayyaa dubbisaafis turteme anu akkasidhaa sin cannaqu sin dhiphisuu waan ati jettee anu sin godhaa innaa sana ammoo waan hundumtuyyuu taate jettee itti himte jechuudha. Alloolli keettiin siif jira jechuun kee baay'ee barbaachisaadha dhugaadha. Namni tokko siif jira namaan jechuun salphaa miti. Nama siif jira jechuun dubartoota bara kanaa ammoo jechuudha xonqolinnaadhaan dhugaa rabbiin siniin jedha waaqa. Hinde doorsisummaadhaan tsiggee argitaa jirtu bitii kaleessa tsiggee waan isheen ta'aa turte. Ani maaliif akka akkas ta'e garuu barri keenya bara abaarsa bara gidiraa bara dhaloonni sobee waan walii yaadu fakkaatee jechuudha. Harka lafa jalaatiin sanyiin taane walii facaasu gaaffii natti ta'ana dhugaan siniin jedha. Biyya lafaa kanarraa ilmi namaa yoo jiraate isayyuu waaqayyo eeyyameef yoo jiraate yoo baay'ate
waggaa 70 waggaa 80 kanan darbitu isa kana yoo waaqayyo si jaalate jechuudha. Garuu yeroo ammaa kana kichummaatti yeroo afamudha jechuudha. Naqqa ekaa achi booddee utuma isaan akkasitti wal ciranii utuma isaan sittan kaballaan sidhaa jetti ruutaanii ishiin kun waan ta'e jetti iddoo gizee ishiin ka'ee ofitti qabattu waan ta'e taatee carraa shimayyuu jechuudha. Quba afaan keessa keeyyattee turte jechuudha Hermeela. Achi booddee jechuudha. Ka'eenii doktorri omaa miti minaa doktorittiin isin kolfite boodarra egaa qabaatii geessan otoo akka ishiitii ruutaan baattee qabattee jechuudha doktoritti bira seente turte. Achi daanii fi efaan seensisan. Daanii fi efaan yeroo seensisanitti efaan inni irir dibbinneedha malee hin gubate dhaabbateeti. Achi doktoradhaanii daaniin akkasidha namatu isatti akkas godhe jedhee isatti himaa hin fajajee of wallaalee yaadu wanta tokko sammuu isaa keessatti jechuudha. Yeroo kana keessatti ayyee bakka ammaa nanaasisaa sin gadi ba'aa jennaan gadi ba'uun barbaanne efaan gadi ba'uun barbaanne daaniin jechuudha dhiibee gadi baasee booda Abiraam maa inni jennaanii maal taate atokko dargaggeessadha abjuu baay'ee kan qabdudha maatii keetiif kan taatudha waan baay'eetu si eeggata wanta ta'eef maaliif akkas taate jennaanii ani nagaadha jedhe. Ilaala ani nagaadha haadha manaa koo faana mucaa koo faana nagaattan jiraadha jedhe. Asitti waa'ee dhukkuba isaatii isa gaafachaa jirti malee saayii doktorri waa'ee haadha manaa fi mucaa miti kan isa gaafachaa jirtu. Maaliif ree illiinichi sun yookiin immoo yaadni sun waan isa keessa jiruu fi akkas jedhee dubbatee jechuudha inni. Yeroo kanatti akkaataa ta'een beeku kallattiin kaka'u jedheen beekamu kaka'u jedhee ol seenee jechuudha. Ifaan ol seeneetuma jedhasanitti fakkaate nagaadha fayyaadha homaa rakkoo tokkollee hin qabaatu isa kanaafiyyuu kana dhannaa fayyaadha bakka nagaadha bakka itti doktorris jechuudha. Efaan doktora moo efaan doktora sabiraaniyyuu laaboraatoorii moo maalidhaan kaataadhaan dubartii garatti baattu moo Abiraam garatti baataa maaltu garaa isaa keessa jira cinqatii keessanii lafa dhaye jalqaba immoo jinnii keessa jira bakka jinnii keessa jira dhugaan isiniin jedhe waaqab lafarratti garuu itti gaafatamtu macaafni warra dhaloota koo ari'ataniif wayyoo jedha dhugaa dubbachuuf wayyoo warri waan hin taane namarratti yaaddanii namni kun sababa kanaatiin midhamaa akka jiru beeka sababa kanaatiin raataa akka jiru keessi isaa nyaatamaa akka jiru beeka. Ani dhugaan isiniin jedha yeroo darbe qoricha ilkaanii liqimsuu dadhabe guyyaa lama torban tokko naa kenname guyyaa lama liqimsuu dadhabeen nan dhiise hojii faana na laaffisee jechuudha. Kanaafiyyuu maal isiniin jechuu barbaadeeni amina warri namarratti yaaddan lafan taane warri namarratti deemtan milkooftota fakkaattu malee kuftoonni akka keessanii akka hin jirre beekadha. Dhugaan isiniin jedhe beekadha. Isa kanaafiyyu wanta isin gochaa ooltanii gochaa jirtan ilmi namaa arguu dhabuu danda'a. Waaqayyo garuu arguun dhabu jechuudha. Ifaan nagaa qabaatee miti obboleessa isaa haadha isaatiin kan akkas jechaa jiru. Booda bakka akkasuma akkas jedhanuu daaniin ol seene daanii akkanumatti gootti fufte waaqayyo isaa eebbisu dhugaa dubbachuuf ol seenanii akkamii maal nyaanni jennaanii saba obboleessaa fi haadha manaa jalqabaatiin jedhe cinqatii keessa jira. Kanaafiyyuu obboleetti faana haa ta'u jennaan doktorri nutti tola jetteen achi booddee Abiraamis eesheedha jechuudha buziyyee bira dhaqa jechuudha. Buziyyee bira yoo dhaqeessoo ciqiciqii diriddirii hin feenu nuti fayyina Abirahaam waaqayyo immoo siyaa fayyisu dhugaa harka isaas irraa qabu harka waaqayyo siyaa qaqqabu isatti goote isatti balleessite sanaaf immoo araarri siif haa ta'u araaraan yaadatamee yaadni diinaa sirratti karoorfame adiigamu sirra dhugaa sirraa adiigamu sirratti hin hojjetin mul'ata sarraa abjuu sarraa adeemsa sarraa kallattiilee garaagaraatiin nama kana duubatti hambistanii mana keessatti hojii sarraa dhaabdanii saba sarraa hordoftoota sarraa dhaabdanii manatti galchitanii dhiitanii jechuudha. Siniif hin oolu
karaa nama siniif ta'uu dhiisuu danda'a yookiin waan namni sun gochuu dhiisuu danda'a. Garuu rabbi guddaan sinin dhiisu. Abadan rabbi guddaan sinin dhiisu. Waan goone hundumaaf guyyaa keenya mee nyaanna. Masoobii irratti waa goone sanarraa gaafa ta'e kallattii ta'eedhaan hin nyaanne. Isa dhugaan sinin jedhe kallattii ta'eedhaan. Baay'ee tokko nama gaddisiisa hordoftoota koo qaalii sanan